jalqabamuun sirni gadaa qarooma dhala namaa keessaa qaroomina uummata oromoo waliin gama siyaas dinagdee fi hawaasummaatiin hidhata guddaa kan qabudha uummanni oromoo durdurii osoo qaroomni sirna bulchiinsa dimookiraasii hin calqabiin duraa fakkeenya sirna bulchiinsa dimookiraasii addunyaa keenyaa kan ta'e sirna gadaa oromootiin wal bulchaa tureera sirnoota dabran keessa uummanni oromoo aadaa fi seenaa isaanii dagatanii eenyummaa isaanii akka wallaalaniif. waggoota dhibbaa oliif dhiibbaan garaa irratti raawwatamaa tureera godinaalee oromiyaa dhiibbaan sirna bittaa osoo isaanii hin danqiin aadaa fi duudhaa isaanii ganamaa kan ta'e bulchiinsa sirna gadaa oromootiin bulaa kan turanii fi ammas sirna kanaan bulaa fi bulchaa kan jiran keessaa oromoon kan rayyuusa tokkodha. bulchiinsa sirna gadaa oromoo keessatti walarkaa fuudhinsi aangoo waggaa saddeet saddeetiin kan raawwatamu yeroo ta'u sirni walarkaa fuudhinsa aangoo oromoota karrayyuu immoo kanneen biroorraa waan addasa taasisuu qaba haaluma kanaan hawaasni oromoo karrayyuu sirna walarkaa fuudhinsa aangoo kan calqabu waggaa saddeet eegee osoo hin taane waggaa jahaffaa irrattidha tuuta aangoo fudhatuuf sirna goobaa yookiin walakkaa aangoo isaa kennuun waggootii lamaaf leenjiiwwan adda addaa bulchiinsa sirna gadaa irratti barbaachisan dhuma waggaa saddeettaffaatti aangoo isaanii guutummaan guututti kan kennamuufii ta'a sirni kun sirna goobaa yookiin walakka aangoo jedhamuun beekama sirni kun kan gaggeeffamu tuutni gadaa tokko aangoo sirna gadaa fudhatee erga harkaan gaatee booda waggaa jaaffaasaatti sirna kabajamudha oromoon karrayyuu yoo bakka duraan qubate yookiin gabaaloome boca uumee qubatee jiraaturraa gara dirree jinfuu yookiin ardaa jilaa bakka sirni gadaatti gaggeeffamu dirree cidhaa tarree luugootti godaanuu yookiin mannaa goosan jalqabiin. abbootiin gadaa karoora mataa isaanii baafatanii qophii barbaachisaa ta'e taasisuun socho'u. kunis kan ta'u baatii qokkee yookiin muddee gara dhumaa seensa baatii amajjii keessa ayyaanni sirna gadaa kamiyyuu gaggeeffama akka oromoo karrayyuutti jechuudha. kana jechuun oromoonni karrayyuu jiila kamuu kan gaggeessan seensa baatii amajjii keessa ta'uu isaa agarsiisa. tarreen lugoo bakka jiitu afaan lagaatti waan argamtuuf muka luugoo jedhamu irraa jedhu warri gadaa gaafa dooroomuu. haga waggaa saddeetitti naannoo qubata haa ta'u malee oromoonni karrayyuu waggaa jaha booda hanga faa quxisuun tarree lugoo kanaatti bahee tarrisee yookiin sarara galee daggalaa'uun qubata yeroo kana bakkuma duraan abbootaa fi akaakileen isaaniirra qubatanirra qubatu tarree lugoo tarree biraarraa adda kan isa taasisu akka lafa muudaatti ilaalamuu saati yeroo tarree kana qubachuuf ka'an kan biyyatti matanii fi akka biyyi bahee isaan gargaaruu keessattu warri wallaanaa gadaa fudhachuuf qophaahu dura deemee karaa cira, meeshaa isaanii geejibaan godaansisaafi. Warri wallaanaa warritti aanee gadaa fudhatu yoo ta'u, kun immoo warra Raabaa yookiin warra gadaa harkaa qabudhaa jedhama. Sirna kanarratti ni gammadu, ittis ni tola! Yeroo bakka tarree luugoo duraan dursanii abidda buusu. Yeroo kana warri Raabaa, ardaa Gareeba. Ardaa Gareeba jechuun ni hori'a, ni cehaa jechuudha. Warri yeroo qubatan akkana hoo loon korma ruugee ta'arraa tapha buruu taajjaba loon korma yaa hiriyyoo yaa miseensayyoo hoo loon korma ruugee yaatu gootattuu waamuraa hoo loon korma ka'arraa gedheessee arraa gadheesse haati maal deesse loon korma naana qiharraa qoosaa hegaree hoo loon korma ruugee oromoon karrayyuu yeroo dirree kana qobatu akkana jedha. Aadaa teenyan balleessiin Oromoo aadaan bultu nu godhi.Dhadhachaa noosi qabadhe qabaa balaa jalaana baase.Harraba jijjiiriin oromoon jiituu jiidhaan dhoowwatiin gadaa teenya gadaa mi'a nu godhi jedhanii erga eebbifatanii booda geejjibni hiikama.Wa'ita kana abbaan bokkuu dhaabbatee horii jedha muka guuraa fidaa muka guuree fidee gadi dhaaba.Mukni kunis Kattarrii jedhama. Warri kun dhadhachan tuqu. Dhadhachi mukaa kadhaa waaqaa waan ta'eefidha. Muka kana erga dhaabee booda akkana jedha. Gubee gubee kattarrii kattarrii dannaabaan gubee. Dhaabee dhaabee kattarrii dannaabaan dhaabee. Reeba waaqoo reebbatan diina balleesse jedha. Sana booda bookuun korbeessa qala. Maqaan korbeessa kanaa 'Korbeessa huffennaa jedhama. Tulluun korbeessi kun irratti qalamu tulluu huffennaa waan ta'eef yoo ta'u,